Waraanni bilisummaa Oromoo ijaarsa jabaa waan qabuuf aarsaa kaffalee haleellaa zoonii 8 keessatti taasiseen mootummaa sadarkaa jilbeenfachiisuu irra ga'e jechuun gorsaan ajajaa olaanaa ABO obbo Jireenyaa Guddataa hime. Mariin kun mata duree qabsoon bilisummaa Oromoo akkamiin goolabama jedhuun karaa zuumii fi miidiyaa hawaasaan kallattiin tamsaafamaa ture. Qondaalonni WBO fi namoonni siyaasaa dhiyaachuun yaada kennaniiru. Marii galgalaa kanarraa qondaalli waraana bilisummaa Oromoo qajeelaa Siraaj, Xahaa Abdii, Piroofeesar Mohaammed Hassanii fi obbo Jireenyaa Guddataan qooda fudhataniiru. Marii kanaanis dhimmoota Oromiyaa keessaa irratti qabxiilee hedduun haasa'aman. Tarsiimoo fi ijaarsa gahaa qabaachuu isaatiin WBOn zoonii 8 keessatti waraana mootummaa leelee sadarkaa maqaa shororkeessummaa ofirraa haqee mariif mootummaa jilbeenfachiisuu irra ga'e jechuun gorsaan ajajaa olaanaa ABO obbo Jireenyaa Guddataa dubbate. Qabsoo bilisummaa Oromoo biyya keessatti gadi dhaabuuf aarsaa guddaa kaffalame ka jedhu obbo Jireenyaan yeroo ammaa kanatti haala abdachiisaa irra jiraachuu ibse. Qabsoo abboonni keenya kaleessa eegalaniin aarsaa isaan kaffalanii asiin ga'aniin irra WBOn Oromiyaa dhuunfatee jira jedhe. Akka dubbii obbo Jireenyaa kanaatti yeroo ammaa kana Oromiyaa kutaalee hunda keessatti WBOn jabeessee of ijaareera. Qabsoon amma itti jiramu rarraga bilisummaa irratti argama ka jedhe obbo Jireenyaan kanaaf wantoota nu qopheessuu barbaachisan hunda qopheeffachuu qabnaa jechuun dubbii taasise. Mariin bu'uuraa fi murteessituu ta'uu kan hime obbo Jireenyaan aadaan marii jajjabeeffamuu akka qabus dhaameera. Gama biraatiin olola garaa garaa adeemsisuu dhiisee uummanni keenya waraana isaa jabeessuu qaba ka jedhe qondaalli WBO qajeelaa Siraaj dhaamsi keenya inni guddaan hawaasni keenya tokko ta'ee waraana isaa bira dhaabbachuudha jedhe. Yeroo ammaa kanatti WBO tumsuun hangam barbaachisaa ta'uu kan hime obbo Qajeelaa Siraaj hawaasni Oromoo waraana isaa cina dhaabbachuuf of kennee hojjechuu akka qabu cimsee gaafate. Deeggarsaaf humna yoo dhabe qabsoo gaggeessaa jirru kanatti shira xaxuu dhiisuu qaba ka jedhe obbo Qajeelaan qabsicha naaffisuuf ifaajuu dhiisuun akka qabsaatti ilaalamaa jedhe. Ammoo dhaammannoon keenya inni guddaan hawaasni keenya tokko ta'ee waraana bilisummaa Oromoo isaa bira yoo dhaabbate gammachuu keenya isa guddaadha jechuudha. Yoollee immoo kana dadhabe immoo birattillee qabsoo kanarratti shira xaxuu yoo dhiisellee akkuma qabsaatti nu lakkaa'ama. Gumaachi hawaasni Oromoo biyya alaa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti qabu maal ta'uu qaba ka jedhu irratti ammoo ka dubbatan obbo Xahaa Abdii ture. Hawwii fi miidhaa uummata irra ga'u addunyaa dhaggeessisuun qooda isaa gumaachuu qabaa jedhan. Rakkoo saba isaa irra ga'u waa'ee qabsoo bilisummaa isaa addunyaatti labsuuf dhaggeeffachiisuu keessatti akkuma kaleessa qooda baataa ture itti fufuu qaba jechuun dhaamsa dabarsan. Akkuma kana uummanni Oromoo biyya ormaa jiru aadaa fi duudhaa isaa guddisuuf tattaaffiin taasisu qabsoo sabichaa keessaa tokko ta'uu isaa himan. Obbo Xahaan akka fakkeenyaattis waldaa qorannaa Oromoo Oosaa fudhachuun waldaan kun waggaa dheeraaf hojiin inni hojjetaa ture ka sabicha tarkaanfii feesisutti ceesisudha jedhan. Miidiyaalee sagalee uummataaf ta'an hundeessuu dabalatee qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti qoodni diyaaspooraa olaanaa ta'uu himan. Addi bilisummaa Oromoo kana hubachuun namoota alaa ijaaruun dirqamaawwan isaan ba'achuu danda'an irratti bobbaasaa akka ture obbo Xahaan dubbataniiru. Akkasuma itti fufuun haasaa isaaniin hawaasni biyya hambaa irraa ABO tumsaa jiran ammallee cimsanii itti fufuu qabu jedhan. Akkuma kana obbo Xahaan haasaa isaanii keessatti tumsa WBOf mariin uummataa itti fufaa ta'uu akka qabu gaafataniiru. Hawaasni Oromoo ijaarsa isaa jabeeffachuu akka qabuu fi ammallee jaarmiyaan wal ijaaruu akka qabu gaafatan. Mootummoota biyya jiranii itti iyyanii labsanii dhimma Oromootti mul'isanii akka yoo gargaarsas ta'uu baate hubannaalleen akka uumamu uummanni Oromoo akkasii ni jiraa mirga qabaa falmachaati jiraallee akka beekan taasisuuf hariiroo immoo Itoophiyaa wajji qabanii akka dhiibbaa irra godhan miidhaan uummata kanarra geessu akka haftullee karaa qabeenyaa uummanni biyya ormaa jiru jalqabarraa hanga ammaatti addi bilisummaa Oromoo ijaaramuun durarraa kaafneeti karaa gargaaraatti turanii. Sirna Itoophiyaa dhufaa darbaa irraa qabee hawaasni Oromoo akka aadaa hin qabaanne, dinagdee hin qabaannee fi afaan hin qabaanne irratti hojjetamaa turuu kakaase gorsaan ajajaa olaanaa ABO obbo Jireenyaa Guddataa haalli kun ammallee itti fufee jiraachuu akeekeera. ABO'n hundeeffama isaatti bilisummaa fi walabummaa qabatee socho'uu seenaa hundeeffama dhaabichaa irraa kaasee ka dubbateen obbo Jireenyaan waraana bilisummaa Oromoo kiyyoo keessa galchuun bara chaartiraa dhiibanii chaartira keessaa baasuun akka ture kaase. Qoqqobbiiwwan Oromoo irra ture hedduus kan hime obbo Jireenyaan
bulchiinsa wayyaanee keessatti Oromoon filatee kan isaaf dubbatu paarlaamaa keessaa qabaataan turree jedha. Biyyattii keessatti waan hundi Oromoof safaramee laatamaafii ture. Akka isaaf malutti kennamaafii hin turre ka jedhe obbo Jireenyaan haalli kun fincila kaasuu isaas ibseera. Rakkoowwaniif dhiibbaan hedduun Oromoo irratti baay'achuun gidiraan hammaachuun qeerroon bilisummaa Oromoo akka fincilu taasisee jedha. Fincilli qeerroo ka'e kunis sirna Oromoo jiiteessu kuffisuu danda'u isaa namni kun himeera. Sirni wayyaanee yeroo kufeetti cunqursaan saba keenya irra gahaa ture akka ka'u sirnichi bulchiinsaa qaatti akka jijjiiramu waadaan galamuu kan yaadachiise obbo Jireenyaan Oromoon waan barbaadu biyya isaa irratti akka argatu ture jechuun waadaan kun garuu tun guutamiin cunqursaa biraatti ce'ee jedha. Inumaa paartiinuu tokko qofa ta'uu qaba jechuun sirni bulchiinsa mootummaa biltsiginnaa waan hunda harkatti galfachuuf yaalee jedha. Haalli kun waraanni bilisummaa Oromoo bosonatti hafee lola akka itti fufu taasisuu kan hime gorsaan ajajaa olaanaa Baawwaboo obbo Jireenyaan rakkoowwan itti fufiinsaa fi cunqursaan uummata irraa dhabamuu diduun qabsichi akka itti fufu taasisuu isaa hime. Sirni bulchiinsa Itoophiyaa ammaa nama hidhuu, ajjeesuu fi lafa isaa irraa uummata buqqaasuu yoo itti fufu, waboonis qabsoo isaa cichee itti fufee jedheera. Haala gaanfa Afrikaa ilaalchisuu yaada kenneen obbo Jireenyaan naannichi jeequmsa keessa akka jirtu kaase. Akka obbo Jireenyaan jedhanitti lola Sudaan Kibbaa, Somaaliyaa fi kaan dabalatee goolamni cimee itti fufeera. Naannichi teessumni isaas nageenya akka hin qabaanne taasisuu kan hime obbo Jireenyaan naannoo galaana diimaatti dhiyoo ta'uun isaa biyyoonni addunyaa achitti akka xiyyeeffatan taasiseera jedha. Galaana diimaa kana dhuunfachuuf gamtaan Arabootaa daldala naannichaa san fayyadamuu barbaadu jedha. Kuta'ee Ameerikaa ammoo naannichi nagaa akka ta'u barbaaddi ka jedhe obbo Jireenyaan sababaan ammoo sochiin galaana diimaa irraa sun itti fufiinsa akka qabaatuuf naannichi nagaa ta'uun fedhii Ameerikaati jedha. Kanaaf ammoo naannoo gaanfa Afrikaatti humna jabaa naannicha to'achuu danda'u barbaaddi jedhe. Fedhii ishee kana walitti hidha'uun naannichatti qaama humna qabu tumsite ergaa jedhu laate. Kanaaf Oromoon humna jabaa qabaachuun akka barbaachisu eere. Naannichi fedhii dinagdee olaanaa waan qabuuf biyyoonni addunyaa eenyutu dantaa konaa eega ka jedhu irratti xiyyeeffatuun ala waa'ee haqaa fi mirga dhala namaa jedhan kan itti aanee dhufudha jedha. Biyyoonni hunduu fedhii isaaniif dursa kennuu jedheera. Kanaaf gaanfa Afrikaatti Oromoon humna ta'e waa murteessuu danda'u irra ga'u akka qabu dhaame. Akka obbo Jireenyaan jedhutti Oromoon gaanfa Afrikaa sanatti murtii olaanaaf sadarkaa barbaadamu irra ga'u isaa himuun kana hubachuun Oromoo himatanii socho'uun feese jechuun dubbii paartii biltsiginnaa irratti qeeqalaata. Sirni bulchiinsa Itoophiyaa amma abbaa irree ta'uu isaa kan hime obbo Jireenyaan haala ammaataa naannicha keessaa mul'atuuf sochii mootummaan humnaan nama ajjeesuu dalagaa jiru keessatti qabsoon bilisummaa Oromoo gaggeeffamaa jira jedhe. Walumaa galatti haalli siyaasa naannichaa baay'ee walxaxaa ta'uu kan hime namni kun haala ammaataa kam keessatti waboon of jabeessee jira jedhe. Sochiin waraana bilisummaa Oromoo yeroo ammaa dhiibbaa gurguddaadha jedhamu kanneen irraa aanee labsii shororkeessummaa isaan baasan sanuu cabsee hanga waltajjii mariitti gadi ta'anitti adeemamuu obbo Jireenyaan himeera. Kunis milkaa'ina waraana bilisummaa Oromoon argame keessaa isa tokkodha jedhe. Akeekaa fi kaayyoo ganamaa san galmaan ga'uuf kutannoon duuba utuu hin jedhin waraanni bilisummaa Oromoo dirree irraa wareegama kaffalaa jira jechuun dubbate. Faayidaa jaarmiyaan jabaan ijaaramuu irratti yaada kenneen obbo Jireenyaan ijaarsaan alatti karaa faffaca'aa ta'een qabsoon galma ga'uu akka hin dandeenye waggoota dheeraa dura haala keessa turame irraa baranneerraa jedha. Qabsoo bifa faffaca'aa ta'een gaggeeffamaa ture abaan waggoota dheeraa dura walitti qabuuf tattaafate ka jedhu Jireenyaan bu'aan sun ifaajjee yeroo dheeraa booda waan irra qabsoo irraa argamuun isaa himamaa jiru akka ta'e kaasa. Qabsoon Oromoo addunyaatti beekamuu dabalatee naannicha keessatti sabni Oromoo baay'ee murteessaa ta'uu biyyoonni addunyaaf ibsuun bu'aa ijaaramuu akka ta'e hime. Qabsoon bilisummaa milkaa'uuf bifa naamusa qabuun jaarmiyaa hitataa ta'een yoo gaggeeffamuu baate qabsoon galma ga'uu akka hin dandeenye barannee jedha. Fakkeenya qabsoo Aljeeriyaa, Veetinaam, Eertiraa fi Afrikaa kibbaa fudhachuun ka dubbateen obbo Jireenyaan akka ittiin bifa hitataa ta'een jaarmiyaa fi bifa caasaa qabaateen socho'uun milkii guddaa fiduu danda'e barannee jedha. Akka kanaan waraanni bilisummaa Oromoo caasaa isaa tolchee of tokkoomsee tarsiimoodhaan socho'ee zoonii 8 keessa tarkaanfii fudhatee mootummaa baajeta guddaa qabu, kan hariiroo bal'aa qabu, kan maallaqa bileenaan argatu dura dhaabbatee, kan isaan dhabamsiisuuf hojjetan jala dhaabbatee, sadarkaa riphee lolaatti sochii jabaa taasisuun fuulaa fuulatti wal ilaaluu irra qaqqabuu isaa ga'eeraa jedha. Kun hundi hoogganni waan jiruuf milkaa'uu danda'uu fi bu'aa ijaaramuu akka ta'etti dubbata. Humna Oromoo tokkoomsanii qindeessuun sochoosuun waraana bilisummaa Oromoo jabeesseera akka jedhe namni kun akeekaaf kaayyoo abaa'oo kanaan dura lafa kaa'ee sanatti cichuunis bu'aa injifannoo keessaa isa tokko ta'uu isaa eere.
Ijaarsa ofii jabeeffachuun humna ofii cimsachuun sirna kana bakkaa kaasuu qofaaf utuu hin taane sirnichi erga kufee boodas akka sabaatti bu'aa olaanaa argamsiisuuf ka ta'udha jedha. Egaa kana keessatti waraanni bilisummaa Oromoo gartee jabaachuu, of jabeessuu, of cimsuu waan amma inni dhabee jiru meeshaalee guguddaa guutachuu yoo taate malee humna namaatiinis, caasaatiinis, hooggana kennuutiinis jabinni ni jirti jechuudha. Sirni impaarittiin suni gartee shoror keessaa maaloo jechuu jalqabde sana hundallee harkaa gannee amma gartee sadarkaadhuma aanga'ootillee waan sanarraa fudhachuudhaan didanii dirqamanii waltajjii mariitti dhufuun ni turte jechuudha. Gama kaaniin waltajjii kanarraa qooda akka fudhatan Piroofeesar Mohaammed Hassan fincilli diddaa gabrummaa maaliif ka'e ka jedhu irratti haasaa taasisan. Dhimmoota sochii qeerroo bilisummaa Oromoo waggoota darbee irrattis waan hedduu dubbatan. Dhiibbaa OPDO fincila diddaa gabrummaa qeerroon alatti duubatti deebisuuf taasisaa turte irratti bal'inaan kan haasa'an namni kun dhiibbaan kamuu garuu fincila san duubatti deebisuu akka hin dandeenye irraa himan. Aarsaa fincila diddaa gabrummaa keessatti kaffalame keessaa yaadannoo yeroo maraa akka ta'e barattoonni yuunivarsiitii Finfinnee namoonni 400 ol ergaan takka ari'amuu isaanii Piroofeesar Mohaammed yaadachiisaniiru. Akkuma kana Piroofeesar Mohaammed Hassan aarsaa barataan fincila keessatti kaffale keessaa dhimmoota kaan tuttuquu yaalaniiru. Bara diddaa garbummaa qeerroo bilisummaa Oromoon gaggeeffamaa ture keessatti naannoo Oromiyaa bulchaa akka ture Obbo Junaddin Saaddoo barattoota 400 mana barumsaa guutummaatti akka ittiin deebine taasisuu danda'e. Yeroo sanatti gaaffiin barattootaa waa'ee bulchiinsi naannoo Oromiyaa Finfinnee keessaa ka'ee maaliif gara Adaamaa dabarfama ka jedhu yoo ta'u, akkasuma gubachuu bosona Baalee fi waa'ee mirga abbaa biyyummaa Oromoo ijoo gaaffii barattootaa ture. Baatii kana jechuun ji'a sadaasaa kana keessattis dhimmoonni yeroo kamuu irraa dubbatamuuf hawaasni Oromoo ittiin yaadatu aarsaa yeroos kaffalamee fi gootummaa dargaggoota Oromootu ji'a sadaasaa kanatti yaadatama. Piroofeesar Mohaammed Hassan marii gama zuumii erga taasisan kana keessatti dhimmoota kana tuquu yaalaniiru. Miidhaa baratu dargaggoota Oromoo irra ga'ee bara sanaa fi kanneen biroo irratti waan hedduu dubbatan. Bulchiinsa Minilik, Haayila Sillaasee irraa qabee hanga Mallas kanneen Itoophiyaa bulchan hanga bulchiinsa Biltsiginnaa ammaa kana Oromoo irratti daba hin dalagne jedhu. Inumaa bulchiinsa PP ammaa keessatti ilmi namaa ajjeefamee owwaalcha dhorkamuu, ajjeefamee uffanni irraa baafamee reeffi harree irratti fe'amuu bara bulchiinsa Abiyyi kana dhageenye jedhu. Bulchiinsa badaa akkanaatiin bulchiinsa Oromooti jechuun hin danda'amu jedhan. Uummanni keenya ka diigame qawweenii, ka bilisummaa argatus qawweedhaanii ka jedhan Piroofeesar Mohaammed Hassan hawaasni Oromoo waboo akka tumsuu qabu gadhaamu. Uummanni Oromoo waboo tumsuu qaba ka jedhan hayyuun kun sababaan Oromoon waboo tumsuun barbaachiseef qabsoon kun harka waboo waan jiruufi jedhan. Egeree Oromoo qajeelchuu, kabachiisuu keessatti qooda olaanaa baachuu ka danda'u waboodha ergaa jedhu dabarsan. Kanaaf waboo cina dhaabbachuun dirqama akka ta'etti Piroofeesar Mohaammed Hassan irraa dubbataniiru. Egaan kabajamoo dhaggeeffattootaaf daawwattoota dhugaa miidiyaa qophiin dhimma kana irratti qindeeffanne kanan gammaa dhaggeeffattan ture. Turtii halkan edaa qondaalonni waboo fi hayyoonni Oromoo taasisan sagantaa kanatti aansuudhaan isinii maxxansineerra. Waboo biyya alaatti gartee qabsoon bilisummaa Oromoo sadarkaan har'a irra jirtu kuni sadarkaa guddaatti tarkaanfattee jirti jechuudha. Abbootiin keenya nu jalqabanii dhaloonni dhaalee har'a dirree Oromiyaa mara keessattuu sochii gochaa jiru kuni kana bifa kanaan dhalchuudhaa fi wareegama hedduutu itti bahe jechuudha. Dirree Oromiyaa keessatti waraana bilisummaa Oromoo gadhaabuu jechuun hagam akka ulfaattu akka taate, hagam qoreen gartee biyya ollaa fi gartee biyya keessaa ka jiraachaa ture hundayyuu dargaggeessi Oromoo sirna sana raasee sirna jabaa guddaa jedhamu sana bakkaa buqqisee laaffisee waraanni bilisummaa Oromoo akka gartee biyya keessatti gad of dhaabu haala aanjessee jechuudha. Waraanni bilisummaa Oromoos har'a gad of dhaabee biyya keessaa falmaa gaggeessaa humna jabaa gartee otoo waraana bilisummaa Oromoo hin marihatiin hiree biyyittii sanaa empire sanaa murteessuun sadarkaa hin dandahamne irra dhaqqabsiisuun qabsoo abbootiin keenya kaleessa gaggeessanii fi dhaloonni immoo dhaalee har'a gaggeessaa jiruuti jechuudha. Kunis kan hin oolle bilisummaan saba kanaa kan hin oolle ta'uu waan nu mirkaneessuu fi mariidhaan immoo gabbifannee hundi keenya iyyuu seenaa amma hojjetamaa jiru kana keessa akka jiraannu
dhaloota akka dhalootaatti gaafatamni seenaa nurra kaahetu jira. Sana bahachuudhaaf immoo jaallan dirreerraa seenaa gartee gaafatama seenaa ulfaattu bahachaa jiran kana gargaaruun, cimsuun, jabeessuun gartee ka diinni qarrifaa qaratee lola dhuman qabne keessa nu jiraachisuudhaaf barbaadu kana xumuratti gochuudhaaf sochiin gartee eegalame kuni seenaan hojjetamaa jiru kuni gara xumura isaatti gara rarraga injifannootti akka deemuudhaa danda'u mari'achuu, yaada kuufachuu, wal jabeeffachuu, dirree jabeeffachuu, jaarmiyaa jabeeffachuu, miidiyaa jabeeffachuu kana hunda isaayyuu ka gartee waliin milkaa'uu dandeenyu yoo hawaasa keenya mari'anne waan inni nuun jedhu barre yoo waan addaa qabaate irraa fudhachuuf gartee waliin galmaan gahachuuf yoommoo gartee dogoggoratti fakkaatu jiraate akka nutti himuuf yoommoo gartee waan itti fakkaate ta'e mullee akka qajeelchuu dandeenyuuf dhugaa jirtu irra dhaabbannee hawaasa ititaa akka tolchuudhaa dandeenyu hawaasa waliin dhaabbatee mirga isaa fi tokko ta'ee falmatu danda'u ka tolfachuu danda'u akkatti gadaan ijaarame taanitti soso'uu dandeenyu yoo mari'annedha. Aadaan sun jiraachuudha qabdi. Hawaasa keenya isa guddaa mari'achuu barbaanna isa jedhu waliin gartee lafa keewwanneetti bobbaanee aadaan akkasii gartee jajjabeeffamuu gartee of durattis itti deddeebinee waan mari'annu ta'uudhaa qaba. Kanaaf jaallan qajeelaan dirqama addaatti bobbaheera jaalle marrooni yoo gartee nu dhufuu danda'e sana yaalutti hin jira. Yoo immoo hin danda'amne dhaamsa jaal qajeelaan naa dhaamee jira gara sanaatti darbuu ni dandeenya jedheetiin yaada. Kanaaf waltajjiin kuni waltajjii marii waltajjii bilisaa hundi keenyayyuu yaada keenya ilaaf ilaameedhaan irratti kennannu ibsannu gartee kabajaadhaan yaada irratti hundoofne yaada irratti qiyyaafanne waan nu guddisu waan nu jabeessu waan nu cimsu irratti akka fuulleffannee marii bu'a qabeessa godhannu abdii guddaadhaan qaba. Gaa jirtu jechaa uummanni keenya biyya ambaa jiraattan mararfattoonni waraana bilisummaa Oromoo utubdoonni waraana bilisummaa Oromoo bakkuma teessanii waraana bilisummaa Oromoo dirreerra jiru kan humneessitan kan dinagdeen bira dhaabbattan kan yaadaan deeggartan hundi keessaniyyuu baga guyyaa irraa marii hawaasaa geessan siniin jechaa ammoo dhaammannoon keenya inni guddaan hawaasni keenya tokko ta'ee waraana bilisummaa Oromoo isaa bira yoo dhaabbate gammachuu keenya isa guddaadha jechuu. Yoollee immoo kana dadhabe immoo birattillee qabsoo kanarratti shiraxatu yoo dhiisellee akkuma qabsaatti nu lakkaa'ama. Kanaaf egaa har'a isin gidduutti argamee taa'ee si waliin mari'achuu hin dandeenye dirqama dirree ani raafuu hin dandeenyetu na dirqamsiise waan ta'eef noof qalchaa mariin keessan marii gaarii haa ta'u itti nuuf faansiniin jedha galanni keessan bilisummaa Oromoo haa ta'u ulfaadha. Hawaasni Oromoo ka biyya Oromaa jiru kunis waa takka kanas dabree brain gain waan jedhan dandeettii waan sammuun hojjetamu karaa qormaata addaa deemsisuun teknoolojii babal'isuunis baay'ee gumaacha jedheetiin yaada. Fakkeenyi tokko OSAL Oromoo Study Association baroota dheeraaf qormaata sadarkaa addunyaatti gumaache hawaasa Oromoo irrattii fi olloota keenya irrattis adeemsisuudhaan gadhaabee fakkiis ka tahe hojii qormaataa fi beekumsa babal'isuutiin innis tokko jaarmoonni biraatis hin jiranii karaa ogummaan ka jajjaaraman hayyoonnis ijaaramanii ka biraa karaa miidiyaa akkumaan sila kaase karaa reediyoo fi teknoolojii baraatiin afaan Oromoo 60moota irraa ka jalqabe 61 naaf fakkaata bara 1961 yookiin 62 ka mootummaan Itoophiyaallee akka afaan Oromoo ka badiitti murte akka reediyoo irraa
barnootaa fi waan adda addaa ololaas akka ooftu taasise. Karaa miidiyaa gaafa sirraa qabee 1960 irraa qabee haga dhihootti waan deemaa ture egaa namni hin hubatanaaf fakkaata. Bara 1990 keessaa fi 1991 irraa qabee waan deemaa ture. Keessattuu gara 2014 amma 2018 amma ga'utti miidiyaan waan hojjete. Achi boodaas waan hojjechaa jiru. Karaa sooshaal miidiyaa hawaasaa kana yuutuubii fi karaa adda addaatiin qooda kennaa jiru hin agarraa. Kun egaa gumaacha isaa gabaabatti yoon hime akkas yeroon gabaabdu waan taateef waan gumaachee haganuman tuttuqee keessaa baay'oo yeroon jiraatetti deebina. Kabiraa bifa jaarameen kaasuu barbaada. Bifa jaarameen hawaasa Oromoo ka biyya ormaa jiru jaarameen. Ka duraati calaqqisa sochii biyya keessaati. Calaqqisa sirna addunyaa guutuuti hawaasni Oromoo ka biyya ormaa jiru sochiin inni godhe. 60mootaa fi 70moota keessa gaafa lolli baaletti deemaa jiru karaa aadaa fi artii falmaan karaa Franqalloo fa'aa kaate karaa advokeesiin karaa Maccaa fi Tulamaa fa'aa magaalota keessatti kaate Pan Oromoo Movement gaafa ka'u karaa sochii bartoota Itoophiyaa biyya keessaa fi biyya ormaattis biyya ormaa jennu Middle East keessaa fi Awurooppaa fi Ameerikaa jechuu keenya. Kan Middle East kophatti immoo gumaacha addaati qaba. Maaliif hojjenne warri karaa jaarmoota mootummaa mana barnootaa mootummaatii fi warra mootummaan jaarti waldoota amantiitii fi mana barnootaa dhuunfaatiin baratan karaa Awurooppaa fi Ameerikaa kan dhaqanii warri karaa aadaatiin sirna aadaatiin barate ka afaan Arabaatii fi afaan Oromootiin barachaa turan Awurooppaa fi Noorz Ameerikaa kan dhaqan lakkoofsaan xiqqaa Middle East biyyoota aadaa isaa beekanitti baqatanii isaan kuni qabsoon bilisummaa Oromoo ijaaramutti gumaacha guddaa kennan. Karaa Middle East, Soomaaliyaa, Jibuutii fa'aatti ka bobba'an qooda guddaa kennanii akka warri seenaa qabsoo bilisummaa Oromoo beekuu barate hundi akka yaadatutti isaan kuni direct waan ni qabanii addi bilisummaa Oromoo ijaaramuttis warra Awurooppaatii fi Ameerikaa dhufe caalaa. Warri Ameerikaa fi Awurooppaa dhufe immoo karaa afaan Oromoo barreessuu fi dubbifamuufattis karaa aadaa jechuudha isaanis gumaachanii. Kanas yaadachuu barbaachisa. Addi bilisummaa Oromoo gaafa hojii jalqabu haala kana laalee waan hojjetee jira akka itti ijaare ka'arras tarii irraa wanni barannu jira laata ka jechisiisu. Jaarmoonni gaafas jiranii tokko jaarmaa bartootaati ka biyya ormaa jiranii ka biyya akka Suudaan, Awurooppaa fi Ameerikaa ka jiran. Kun jaarmaa hawaasaati ka agarre gaafa addi bilisummaa Oromoo ijaarame biyya ormaatti sirnaan hojjechuu jalqabu hawaasni keenya tokko jaarmoota bartootaati finjaan Oromoo Student Union biyya akkasii jedhaniiti ka ijaaramanii isa kana agarre. Isaan keessaa immoo warra akeeka adda bilisummaa Oromoo ka bilisummaa Oromiyaatiin wal qabatuu fi warra Itoophiyummaa leellisu akka bartoonni garii jechaa turanii mirga Oromoo Itoophiyaa keessatti furra ka ja'an bartoota qofaa miti bakka biraatis turanii warri akkas jiru. Kana agarree akka itti ijaaruu dandeenye gaafa suni addi bilisummaa Oromoo hawaasa Oromoo kana caalaa gumaachisuuf haala jiru kana qoratee akka itti ijaaru tokko jaarmayni hawaasaa jiraachuu qabu. Community organizations jennee namni politika adda addaa qabu ka Itoophiyaa keessatti mirgi Oromoo furamuu danda'a jirus ka yaada adda addaa qabu ka bilisummaa Oromoo gargaarus bakka itti walitti dhufu Oromoo ta'uudhaan bakka itti walitti dhufan community organizations akka jiraatu
kana agarre faayidaa guddoo qaba kun keessattuu gaafa san akkuma Oromootti ijaaramuun faayidaa guddoo waan qabuuf Oromoon hundi kan polotikaa adda addaa hordofu akkatti waliin ijaaramu kana mala dha'uudha. Kuni addi bilisummaa Oromoo warra akeeka isaatii fi kaayyoo bilisummaa Oromootti amanan addatti ijaaruu qaba. Akkamitti ijaara jennee mari'annee seera baafne. Seera wixinneeti Central Committee jenna gaafa san koree gidduu qabooda gumii sabaa jechuun himamu. Executive illee miti. Hayyu duree miti. Sadarkaa Central Committee maaliif akka paarlamentiiti mootummaan xiqqoon Oromiyaa dhalatti ka jechuuti akkasii fudhanna gariin keenya. Kanaaf Central Committeen koreen gidduu seera sun murteessu. Seerri sun maal jira? Warra akeeka adda bilisummaa Oromootti amanu kana addatti ijaaraman. Bartoota ta'uu danda'an, hojjettoota ta'uu danda'an turaniis hojjettoonnis turan dubartoota qotee bulaa murni garaagaraa akka ijaaramu ogummaanis ka ijaaramu kun hundumtuu akkatti adda bilisummaa Oromootiin walitti hidhamu akeeka isaa kaayyoo isaa kan Oromiyaa fi uummata Oromootiif qabu irratti hundaa'ee akkatti walitti hidhamu kana sirneessee akkatti adeemuun heerri kun tolfamee labsii tahee bahee labsiin sani ka warra damee hojii biyya Oromoo hojjettu akka hojiirra oolchitu ka dandeessise warri adda bilisummaa Oromootii wajji hojjetu ka jaarmaa Oromoo OLF Mass Organizations jaarmoota hawaasa adda bilisummaa Oromoo ta'anii ka hojjetan kuni model constitution kennamaa fi isaan akka barbaachisutti wayyeeffatanii murteeffatan garuu akeeka adda bilisummaa Oromoo fudhatanii seeraan walitti hidhaman jechuudha. Akkasitti waliin hojjechaa baane hanga bara 1991tti waan gaarii ture. Mirgaa fi dirqamni isaaniitis beekamaadha. Akkitti yaa'ii gumii adda bilisummaa Oromoo keessatti qooda fudhataniis sirna san keessatti hammatame saniini hojjetamaa ture successful ture. Sirni kun ka jijjiirame bara 1991 booda. Maal jechuu achi keessatti Oromiyaan OPDO'n warri meeshaa TPLF ta'anii uummata keenya cabsaa turan, miidhaa turan. Waa takka illee magaalaa san keessatti sagalee kan qabaanne godhuu barbaadaniiti kana wanta godhan jechuu barbaadeeti. Kana maaliif godhuu barbaadan? Laal uummanni tokko yogguu magaalaa keessatti heddummaatu hireen isaa barnoota argachuuf, biizinasatti involve godhuuf, iskiilii adda addaa develop godhuuf hiree guddaa qabaatan. Irra guddaan nama keenyaa har'allee more than 85% baadiyyaa keessa jiran. Namni keenya ka magaalaa keessa jiru uummanni bal'aan kun uummata biraatu magaalaa Oromiyaa keessatti heddummaata jechuu barbaadeeti. Basically karaa barnootattis, karaa iskiilii horuuttis, karaa biizinasatti involve godhuttis duuda duuba hafan jechuu barbaadeeti. Laal 2004 irratti waan fincila diddaa gabrummaa jaaljireenya much more narra beekuu danda'a. Nama lafarratti yogguu san isaa keessa ture. Alatti alaan jiraa wahumaan achirraa dhagahu wahumaan keessaa yaadadhu ta yeroo saniiti kan inni irratti dubbadhu. Laal 2004 filmaataatu 2005 as deema biyya san keessatti. Sanii jecha illiitiin Habashaa, illiitiin Amaaraa keessaa hoota magaalaa Finfinnee doomineet godhan akkamumattuu oofisiin OPDO magaalaa Finfinnee keessatti argamti jedhanii dachii buqqaasuu turan. Galgalaa ganama lallaban.
Sanii jecha isaaniin qabbaneessa jedheeti Prime Minister Mallas Zeenaawii akka isaan possibly yaada isaa fudhatan waan akkasiisan jechuu barbaadeeti. Oofisa OPDO Finfinneerraa karaa Adaamaa buqqaasee akka geessu san dura in fact preparation kan eegalan 2002 biiroon achitti Gadaa Center akkatti ijaaramanii qopheessanii lafa jalatti official godhan 2004. Yogguu dubbiin akkana taatu leadershipiin ABO ka ala jiru keessaahuu ka karaa Asmaraa jiru karaa hin beekamneen ijoollee barnoota irra jirtu keessaahuu yuunivarsiitii keessa jirtu qopheessanii fincila diddaa gabrummaa akka eegalan tun biiroo OPDO magaalaa Finfinneerraa karaa Adaamaa geessuun ummanni keenya waa takka illee Finfinnee keessatti hin qabu jechuu magaalaan gurguddoon Oromiyaa keessa jirtu sadii taniin reefu maqaa isinii dhawe Finfinnee, Direedawaatii fi Jimma. Tanuma Finfinneeti achitti yeroo san protesti godhamuu eegalte. Protestii saniitu akka fincilli diddaa gabrummaa hidda hidhatu godhe. Ammoo yogguu filmaanni dhihaatu 2005tti filmaanni dhufee filmaata irratti warri Qinijjiti Finjuu warri Gimboot 7 akka Birhaanuu Naggaafaa Qinijjitilleen hedduun turre. Filmaata Juun 2005 keessatti sagalee gaarii argatan isaanilleen nuti maajoritii moone mootummaa jaarrajanii dachii dhiituu turani maajoritii argachuu hin dandeenye possibly hanqa 40% or even 30% waan akkasiisan argatanii magaalaa Finfinnee isaanii ka dominate godhe namni yogguu san meera tahee filame nama Birhaanuu Naggaa jaaniin nama karaa dandahamuun ummanni keenya akka badu akka diigamu jibbansa wasana hin qabne namaan amata 30 ol personaalii beeku jibbansa cimaa qaba ummata keenyaaf. Ummanni Oromoo guyyaa tokko silxaana irratti yoo bahan nuti kasaarre isaan akka silxaana irratti hin ba'an isaan fragment godhuu qabna jedhee nama harka 100tti amanu ture. Isaatu potentially mayor of Finfinnee tahee yogguu san filame sagalee guddaa achi keessatti argame. Mallas Prime Minister Mallas ka OPDO biiroo OPDO Finfinneerraa kaasee Adaama galche aareeti deebi'aa jedhee deebise. Laal OPDO meeshuma jechuu har'a gamana dhaqa boruchiraa deebi'aa kana ture. In fact takka taniin akka gaarii yaadadhu Mallas miidiyaa irratti baheeti magaalaa tana hanqa 1887 dura maqaan isii dur Finfinnee jedhamaa ni beeyna kana wanni sobamu hin jirtu. Tanaa jecha biiroon OPDO magaalaa Finfinneetti deebi'uu qabdi jedhee deebisee boodagaa warri protestiin itti fufee eegas booda warri Qinijjit ka moone jaanii lallaban sun leadershipiin hidhamee namni kun ajjeefame muuvimentiin isaanii sun achirratti crash taate jechuu barbaadeet. Ijoolleen Oromoota barnoota irra jirtu keessaa yuunivarsiitiitti protestii cimaa eegalanii sanirraa kaka'e takka tanii yaadadhu yogguu takkatti almost nama 400 kanaatu yuunivarsiitii keessaa expelled tahanii
akka deebi'anii yuunivarsiitiitti barachuu kan dandeenye nama hedduu achirraa bahee karaa Keeniyaa deemanii booda gama alaa dhufan hedduutu biyya Ameerikaa kana keessa illee jira. Kun warra qabsoo keessatti ida'amee kun warra wareegame. Ammoo akkumaan duraan jedhe biiroon OPDO Finfinnee keessatti deebite symbolic tahuuf. Itti aantu 2012 gama 2012 odoon Prime Minister Mallas Zeenaawii hin duratti Proogiraama tokko qopheessan, pilaana tokko qopheessan waan master pilaan jedhaniin ta Finfinnee yogguu san qophaawee lafa jira ammoo Mallas jidduutti du'e eegas booda amal lama tureeti 2014tti officially master plan hojjara ooluu eegale. Maaliif inta master plan tana dubbadha seetan fincilli sunis fincilli diddaa gabrummaa akka revive godhu keessaa qeeroo fi qarreen ijoolleen yuunivarsiitii ta'an bo'oo protest godhanii ammallee yaadadha March 2014 protest godhanii guyyaa tokkotti nama 78 ka ajjeefame yeroo san jechuu barbaadeeti. Maali master planning kun maali? Maaltu leadership TPLF wanto godhuu barbaade? Maal godhuu barbaadan? Master planning plaanni isaa magaalaa Finfinnee karaa diidam guddisuu magaalaa yogguu san turte magaalaa Finfinnee an odoon biyyarraan bahintaniin keessa ture taniin keessatti bare magaalaa xiqqoo turte 500,000 namni kan yogguu san keessa jiru san magaalaa 1992 1994 2010 at least yeroo gabaabaa keessatti 20 times it is size taraa diidam akka bal'atu. Kana maaltu duuba jira? Wanni san duuba jiru ummata Oromoo miliyoona meeqa dachirraa kaasu karaa leadershipin TPLF fi OPDO ummata keenya dachirraa kaasanii saammatanii qabeenya horanii isaan ummatuma keenya hiyyoomsuuf jechu ummata hedduu ka yogguu san dachirraa ka'e. Laal dubbii tana laala ummanni tokko namni qotatee dachirra jiraatu amata 100 meeqa dachirra jiraatu dingata yogguchirraa kaan biyya Itoophiyaa jedhaniin keessatti hojjaan hin jirtu namni maalta faamiliin ni diigama namni kararratti hafa kadhattuu tahaa kun poolisaa yoo wattaaddaraa deemanii dhumuu jechuu beezikaalii ummatuma keenya diiguu barbaadanii jechuu barbaadeet. Akka dhugatti it was an attack dantaa ummata keenya irratti dachii dhoorkanii namummaa dhoorkanii laal ummanni tokko warri dachirra jiraatu aadaa qabaa waa meeqaa jira isaan karaa ekonomiitiin siisuu qofa kan hin ta'in aadaan isaanii akka baddu ta'uu godhuu jechuu beezikaalee. Waan ekonomii bira dabranii aadaan Oromoo akka diigamtu. Laal ummanni tokko yogguu fiizikaalii distirooy godhamu jenosaayidii jedhama. Ammoo yogguu fiizikaalii ummanni distirooyid kan hin taane dachirraa ka'anii aadaan isaanii baddee namummaan isaanii yogguu badde tun itinisaayidii jedhamti. Itinisaayidii jechuun odoon fiizikaalii ummata tokko distirooy hin godhin aadaa isaanii namummaa isaanii duudhaa isaanii wahallee karaa cufaan akka diigaman godhuu badii wasana hin qabne ta ummata keenya irratti ta'e jechuu barbaadeet beezikaalii. Qeeroo fi qarreen fincillii duraan eegalame kun akkatti fuftu ka godhe jidduutti dhaabbachaa
jidduutti lafaa ka'aa itti fufe Oromiyaa Media Network March 2014 jaaramuun information at least biyyaa fi alatti protest xiqqoo keessaahu 2015 irraa eegalee qabsoon biyya keessa deemtu ta qeeroo ta qarree tanuma fincila diddaa gabrummaa sun itti fuftee 2015-16 keessatti really hidhattee hedduu jabaattee takka taniin akka gaariitti yaadadhu gaafa guyyaa tokkotti magaalaa 100 Oromiyaa keessatti demonstration alatti ta'u guyyaa tokko kaniin 100% yaadadhu 2016 August or July keessa guyyaa tokkotti magaalaa 400 keessatti alatti ummanni keenya lafaa ka'ee demonstrate godhee bara tokkummaa isaa kan hojjaan garsiisa basically protestii cimaa ka tahe inni tokko tahuu qofa kan hin tahin ummata haqa isaanirratti lolu jechuu akka gaaritti garsiisan yeroo sani ummanni keenya dhugumatti du'a sodaachuu dhiisanii ummata tokko yogguu ummanni du'a sodaatu cabsuun laaftu taati ummanni tokko yogguu du'a sodaachuu dhiisu ummata san cabsuun numan dandahamne karaa dandahu cufaan protesti godha achirratti garsiisan jechuu barbaadeeti tana wannin dubbadhuuf hedduun keessa ni yaadatan taati October 2nd 2016 irreechaatu ture almost nama miliyoona 4 chitira wal gahe waan gaafa san tahe irra guddaan keessa ni yaadatan laal OPDO miti TPLF maal gooti seetan hokkoo isaanii OPDO jechuu kiyya isaan akka ajajan godhaniiti lafaan matariyaasin ummata miliyoona 4 hanqa miliyoona 5 gahutti ka dirree gabaabduu keessatti akkasitti walitti qabame irratti karaa helikopteraan gubba'aan dura waraqaa facaasuun booda bombiichirraa harcaasuun ummanni keenya ummata nama hedduutu miidhame gaafa san waliigala nama 750tu ajjeefame guyyaa sanitti 15,000 ka madaa'e mootummaa yeroo san jirtu ta Hayilamaariyaam tan TPLF akka 100 control gootu gabbahaniiti nama 42 qofaatu ajjeefamee jedhanii dubbatan 750 irraa 15,000 warra madaa'e basically san maaliif godhan seetan movementiin ummataa takaate tun karaan itti crash goonu karaa kana malee hin jiru jedhanii muratanii san hojjarra oolchuuf namni OPDO ka ajaja kenne warri goftaan isaanii ajajanii ajajaati kenni jedhanii ka kennisan har'allee baala silxaana biltsiginnaati achi keessa jira jechuu barbaadeeti namni dila san cufa kaballeessi namni tokkollee gaafatamee hin beeku kanuma qofa sammuutti naa qabadhaa jechuu barbaadeeti. Taatti aantu yoo hedduun keessa ni yaaddatan jedheetiin abdii godha 2017 mootummaan TPLF dadhabaa deemtu daranuu Somaalee Special Force ummata keenya ka boordararra jiru Somaalee Regional State wajji ummata Oromoo ka Somaalee Regional State keessa jiran akkuma Somaaleen Oromiyaa keessa jirtutti ummanni keenya almost 120,000 ka Somaalee Regional State keessa jiru yeruma gabaabaa keessatti lola wasana hin qabne irra geggeessanii lolli sun actually 2004 eegaleeti top kan gahe 2017 tti 1,200,000 ummanni Oromoo ka boodararra ka Somaalee Regional State keessaa buqqa'e
warra boordaraa qofa kan hin ta'in ka Sumaalee Regional State keessa yoggaa soddom odoon Sumaaleen bilisan bahin duratti illee ka eeriyaa san jiraachuu turan warri qabeenya qabaachuu turan qufaahu harka qullaa shamiizuma uffataniin kofoo uffataniin achirraa yaafamanii deeman jechuu barbaadeeti. Tana waa takka cimtuufin tana isinitti hima. Laal 2017 keessatti OPDO official second man ka yogguu san ture dubbiin tun isiniif galti jeetin abdii godha. Finfinneerraa ka'eeti karaa Hararkana deemee achirraa eenyuuf silkii bilbila seetan abdiilee ka Sumaalee Regional State Presidentii ka ture itti bilbilee daranuu itti shaffisa ja'anii itti himanii abdiileen ajaja fudhatee namni hedduun yeroo gabaabaa keessatti ji'a Juulaay Ogostii keessatti irra guddaan namaa kan buqqa'e yeroo san jechuu barbaadeeti. Ajaja ka kenne ofishaala OPDO nama lama di'i ka ta'e kaarraan tana bakka inni jiru isin cufaahu beeytan jechuu barbaadeeti. Basically maaliifin tana isinitti hima seetan har'a waan akkasiisaniitu deebi'aa jira waan dirree bahee deebi'aa jira ni agartan booda isiniin agarsiisa. 1991 gaa sababa waraanni bilisummaa Oromoo jabaa ta'eef affeeramuun ni jirti. Haa taatu waraana bilisummaa Oromoo kiyyoo keessa galchanii akka inni dhabamee qaamni TPLF fi gaafa sana rikaabaa gara Eertiraa turanii waraana bilisummaa Oromoo irratti lola labsuu ABO chaartara keessaa baasuun ni turte jechuudha. Sana boodas itti fufee lafti Oromoon gurguramaa Oromoon siyaasa keessatti gahaatti hin hirmaatu waan afaansaa jedhamu kanas sadarkaa federaalaatti wanti ta'een turre jechuudha. Oromoon bakka bu'aa siyaasaa gahaa qabaachaan turre. Gahaa iyyuu miti gartee ka Oromoon filate paarlaamaa keessa hin turre. TPLFtu Oromoodhaaf filaa ture jechuudha. Gama dinagdeetiin kan irratti murteessu gartee sirna gartee TPLF sana malee Oromoon gartee dinagdee Oromiyaa keessaa argamu itti dhimma bahaa hin turre jechuudha. Waan afaaniif aadaansaas bifa murtaa'aa ta'een waan eeyyamame jira. Kanaatiin achi safarameeti kennamaafi ture malee bilisa ta'ee dhimma isaa irratti murteessaa hin turre jechuudha. Sababa kanaafi sochiin qeerroo bilisummaa Oromoo dhalate fincilli diddaa gabrummaa 2005 jalqabne suni jabaate 2014-2018tti sirna jabaadha'anii ofiin jedhu naannoo gaanfa Afrikaa keessatti aangawoonni dirqamatti kennanii Horn of Africa yookiin gaanfa Afrikaa irratti bobbaasaa turanii kuffisuu danda'e jechuudha. Gaafa sun kufuu waan waadaa galame bilisummaan haqnii fi gartee cunqursaan sun akka gartee gara bilisummaatti jijjiiramu akka gara haqaatti cehamu Oromoon waan barbaadu biyya isaa irratti akka argatu akka biyya abbaa isaa goonfatu qabeensa irratti akka abbaa ta'u ture jechuudha. Haa taatu waadaan galamte hundi isheeyyuu otoo hojiitti hin hiikamiin gara gartee lola hambiraatti cunqursaa hambiraatti cehamee jechuudha. Qaamni dur EPRDF fakkeessiidhaaf jecha paartiilee siyaasaa bakka 4-5 jiran kaanii paartiinu tokko qofaa ta'uudha qabaa. Paartiin maqaa Oromootiin, maqaa Amaaraatiin, maqaa Tigreetiin, maqaa uummattoota kibbaatiin ijaaramuuyyuu hin qabu. Paartiin jiraachuudha qabu tokkicha. Sanaaf immoo gartee dura ta'an anuma kan biyya bulchus ana, kan paartii bulchus ana jedheeti waa hunda harka galfachuudhaaf tattaafate namichi kun harkatti didame. Waraanni bilisummaa Oromoo kanaaf didee bosonatti tafee qabsoo isaatti fufe. 2020 keessa TPLF waliin lola kanatu kaase. Boodarra immoo gaafa Pretoria booda warra Amaaraa waliinis kanumatu galche jechuudha. Amma gaa
waan heera qabsoodhaan argame 1991 maqaa dhaafuu taa'e malee hojiitti kan hin hiikamne ture sanayyuu waakkachuutu dhufe jechuudha. Kanaaf waraanni bilisummaa Oromoo qabsoosaa itti fufe jechuudha. Kanaan sirni kunillee nama hidhuu, nama ajjeesuu, lola gartee Oromoo irrattis saboota kaan irrattis gaggeessuu takkaa dhaabee hin beeku jechuudha. Kanaaf waraanni bilisummaa Oromoo jabaatee qabsoosaa itti fufuurraan ala fala biraan qabaanne. Gaanfa Afrikaa maal fakkaatti har'aa yoo jennee ilaalle gaanfa Afrikaa keessa Impaayirri Itoophiyaa jirti, Eritiriyaan jirti, Soomaaliyaan jirti, Sudaan bakka lama kaabaaf kibba jira, Jibuutii jirti, Keenyaa jirti jechuudha. Sudaan keessa lola jabaatu deemaa jira. Lola bakka lamatti wal qoodanii sadarkaadhuma gartee magaala guddittii qabachaa turan sana keessa waan baay'ee balleessantu jira. Soomaaliyaan biyya ititaa taate akka biyyaatti 1991 booda bahuu hin dandeenye. Eritiriyaan biyya 1991 booda dhalattedha. Sudaan kibbaa akkuma kana 2011 keessa dhalattedha. Dhimma Jibuutii beektu qaama gartee Itoophiyaa turte waggaa 99 fi liiziidhaan kennamte achumaan hafte wayiiti. Warra Keenyaa akka biyyaatti ka beekamu jechuudha. Bakka kanatti goolamsi eessa jira gaafa jennee ilaallu bakka galaannii fi garbi jiru jechuudha. Galaana Diimaa, garba Indiyaa. Bakka kanarraa lafa tarsiimooti. Lafa tarsiimoo kana biyyooti alaallee irraa dantaa qabanii jechuudha. Biyyooti alaa ka gartee naannoo Arabaa jiranii fi ka fagoo jiranillee Chaayinaa fi Raashaa fi USA dabalatee dantaarraa qabu. Gaafa dantaarraa qabaatanii dantaa isaanii guuttachuudhaa fi nama isaan waliin hojjetu waa'ila barbaaddatu jechuudha. Waa'illi kun nama jabaa ta'uu qaba, qaama jabaa ta'uu qaba, qaama ititaa qabu ta'uu qaba, jaarmiyaa gartee naamusaan hoogganamu ta'uutu itti jiraa'e. Yawwaa gartee dantaa isaanii fi deemanii dantaan isaanii garaagarummaadha qaba. Fakkeenyaaf warri United Arab Emirates, Saudi Arabia, Qatar maadha barbaadu yoo jenne gartee dhimma dinagdee waliin wal hidhata. Galaana Diimaa kanarraa waa misooma gaggeessanii of dura madda galii argachuudha barbaadan. Warri United States of America maal barbaadu naannoo sanatti stability barbaadu. Akka nagaan jiraatu barbaadu. Maaliif sochiin Galaana Diimaarra Indian Ocean irraa gartee daldalli bakka irraa bakka deemu sun akka nagaan jiraatu barbaadu jechuudha. Warri Raashaa fi Chaayinaanis warra gartee United States kana dorgomuun hin jirti jechuudha. Haala akkasii keessa gartee qaamni waa'ila barbaadu kuni eenyutu gartee dantaa koo naa tiksaa isa jedhu ilaalu malee waa'ee moraaliti, waa'ee haqaa, waa'ee gartee mirga dhala namaa maaloo jedhamu kuni itti aanee dhufa. Dantaa isaaniitu dursaa jechuudha. Haala akkasii keessa gaafa qabsoo gaggeessinu wanti jabaan maalidha yoo jenne jabaachuu jechuudha. Jabaa ta'anii gartee aangawooti akka sitti hawwataman gochuu danda'u sanatu murteessaadha. Oromiyaan bakka gartee handhuuradha. Handhuura gaanfa Afrikaati. Lafa bal'aa, lafa guddaa, saba gartee guddaan irra qubatee jiru jechuudha. Galaana Diimaas yoo taate warri amma gartee ulaa galaanaa jedhamu kunis humni uummata guddaa kun irraa tajaajilamu hin jiru taanaan homaa gatiin qabu. Kanaafi Oromoon gartee siyaasa naannoo gaanfa Afrikaa keessatti waaltaa ta'ee mul'achuun dhufe jechuudha. Kun akkamiin dhufe? Qabsoodhaan dhufe jechuudha. Dur impaayirittiitu Oromoo kanaa nurratti haguugee maqaan Oromoo hin qabu ture jechuudha. Ammoo deemee
maqaa Oromoo yoo himatan malee aangoodhuma gartee Empire Itoophiyaa qabachuun akka hin danda'amnetu sadarkaa sanatti guddate jechuudha. Kanaafi gartee egaa durii kan Impaayiriin akkatti ijaaramtetu jira. Impaayiriin waaltomtee baay'ee gartee aangoon bakka tokkotti guuduunfamee kuufameeti warra kaan irratti qaamni aangoo 4 kiiloo qabate waan hunda waan cufa murteessaa jechuudha. Namni afaan Oromoo dubbatu gaafa barcuma sanarra taa'u amaluma Impaayiriitti sana qabatee itti fufee jechuudha. Inumaayyuu isaan daran gartee uummata ajjeesuu fixuu isaan daran diktaatara ta'uu yoon inni nugusa ta'e malee jechuutu dhalate jechuudha. Haala akkasii keessadha jiramaa jechuudha gaanfa Afrikaa. Qabsoon bilisummaa Oromoo haala akkasii keessatti maal ta'e gaafa cunqursaan jabaatu gaafa cimu gaafa ajjeefamuuniif sanyiin duguggaan irratti gaggeeffamu ittuu dargaggeessi waan dhokataatiin dur ta'aa ture ifaan gaafa godhamu gartee dargaggeessi kun waraana bilisummaa Oromootti guddinaan galuun hin jira. Gama kaaniin immoo maqaa Oromootiin ka burjaaja'u afaan Oromootti dubbatanii mootummaan kunaan Oromooti gartee halagaatu sirraa fudhachuudhaaf deema. Warri kun immoo waraana bilisummaa Oromoo jechuudha halagaaf ergamuu malee jedhanii warri burjaajeessuu barbaadan illee ni jiran jechuudha. Egaa haalli siyaasaa naannoo sanaa baay'ee wal xaxaadha jechuudha. Somaaliyaa keessa gartee gosaan wal qabateeti namni akkatti gartee ititni dhabuun ni jirti jechuudha. Itoophiyaa keessi gartee sabaa fi sablammiin kuni akkatti gartee walitti bubbu'ee ni qaba. Sudaan keessa akka kanaa jechuun goolamsi ni jira. Amma immoo lolli gartee Eritiriyaa waliin ulaa galaanaa sana yoo qabanne malee jedhanii nama lolatti oofuuf tattaafachuutu jira. Egaa kana keessatti waraanni bilisummaa Oromoo gartee jabaachuu, of jabeessuu, of cimsuu waan amma inni dhabee jiru meeshaalee guguddaa guutachuu yoo taate malee humna namaatiinis caasaatiinis hooggana kennuutiinis jabinni ni jirti jechuudha. Sirni Impaayiriitiin suni gartee shoror keessaa maaloo jechuu jalqabde sana hundallee harkaa gannee amma gartee sadarkaadhuma aanga'ootillee waan sanarraa fudhachuudhaan didanii dirqamanii waltajjii mariitti dhufuun ni turte jechuudha. Kana hundi keenya kan yaadannu ammallee gartee balbala sana hin cufnu ammoo Oromoon waan argachuudhaa qabu hunda hin argatu taanaan sirna ittiin waan sana argatu hin guuttatu taanaan ka hiika qabu hin ta'u jechuudha. Sanaafidha gartee waraanni bilisummaa Oromoo dirreerraa wareegama baasuu jira. Qeerroon bilisummaa Oromoo of durallee sochii godhu keessatti waan raawwachuudhaa qabu hubatee baree itti tarkaanfachuuf deemaa jechuudha. Kanaafi maaltu nu barbaachisaa yoo jenne maadha faayidaan jaarmiyaa jabaa ititaa qabaachuun qabsoo bilisummaa Oromoo galmaan gahuudhaaf akkamiin nama gargaaraa yoo jennee gaafannu qabsoon bilisummaa gartee gootummaadhaan butamaan bifa faffaca'aatiin galma gahuu akka hin dandeenye baranne jechuudha. Bara dheeraa waggaa 50 keessa waan baranne yookiin sana durallee gartee qabsoon bifa faffaca'aan gaggeeffamaa turte kun abaa'oon walitti qabuuf tattaafate jechuudha. Sana booda immoo abaa'oodhuma keessattuu immoo gartee waan tokko tokko dhadhalachuu ture jechuudha. Akkamiinidha qabsoon bilisummaa Oromoo tokko galma gahaa akkamiin milkaa'e yoo jenne bifa naamusa jabaa qabuun akeeka qabuun jaarmiyaa ititaa qabuun yoo hin hoogganamin hin gaggeeffamiin sochiin butama qofaan gaggeeffamu akka galmaan gahuu hin dandeenye hubannoon gahaan ni jirti jechuudha. Baranne jechuudha. Keessa jiraanne argine jechuudha. Qabsoo bilisummaa ka dubbisne barres yoo taate Aljeeriyaa irraa kaasee amma Veetnaamitti warra Eertiraa irraa kaasee aga Saawuz kibba Afrikaatti akkitti inni gartee bifa ititaa ta'een bifa jaarmiyaa qabuun
kan hooggana siyaasaas waraanas bifa qindaa'een kennanii tarsiimoodhaan bifa caasaa qabuun bifa tokkoomeen sosso'uun akkatti gartee milkii guddaa fide hubannee jechuudha. Sababa kanaaf har'allee waraanni bilisummaa Oromoo hooggana isaa itichee bakka tokkotti caasaasaa tolchee of tokkoomsee tarsiimoodhaan sosso'ee zoonii 8 keessatti tarkaanfii fudhatee mootummaa bajeta guddaa qabu hariiroo gartee mootummoota gurguddaa waliin qabu ka maallaqa biliyeenaan argatu kana dura dhaabbatee dhabamsiisuudhaaf otoo hojjetanii isaan caalee isaan sadarkaa riphee lolaatti loohanii dhuma gartee waraana bilisummaa Oromoo irratti tarkaanfii fudhachuu waraanni bilisummaa Oromoo lafa qabatee fuulaa fuulatti wal ilaaluu sanarra dhaqqabuun sababa jaarmiyaan dirree jiru ititaa ta'eef jechuudha. Jabinni waan jirtuuf komitmentii yookiin immoo of kennuun waan jiruuf hoogganni bakka sana waan jiruuf kun milkaa'uu danda'e jechuudha. Egaa waan faffaca'aarra gara gartee 2018 waan mudate beektan. Sana keessa bifa gartee faffaca'aan ture. Sana walitti qabanii bakka tokkotti political military command hooggana siyaasaaf ajaja waraanaa walitti kennuu danda'uun maal barbaada mul'ata barbaada maal barbaada tarsiimoo barbaada. Sana lafa kaahonni ka dur teesse sana irra cichuun ni jirti jechuudha. Ka sagantaa siyaasaa 2017 lafa kaawwanne ka ABO'n dur lafa nuu kaa'e ka gartee dhaawataan wayyaa ameendir ta'a har'a gahe sanatti cichuun ni jirti jechuudha. Humna Oromoo lafarra jiru dhimma sagantaa siyaasaa kana hubatee walitti qindeessuun sossoosuun qabeenya jirtuuf odeeffannoo jiru wal dhaqqabsiisuu danda'uun gartee waraana bilisummaa Oromoo jabeesseera jechuudha. Sochii gartee fincila diddaa gabrummaa akka ture sana gara sochii dhaabbata kan walirraa hin cinnetti kan jijjiirellee gartee jiraachuun waraana bilisummaa Oromoo takka lolli walirraa hin citu jechuudha. Dur fincilliin ka'a. Mootummaan ni dhaamsa. Baramma ta'e tura. Amma immoo deebi'ee ka'a. Ammas ni dhaamsa. Amma akkas miti. Itti fufiinsaan waraanni bilisummaa Oromoo waan jiruuf gaafa fincilee yookiin saaxilamu waraanni bilisummaa Oromoo deeme itti fufiinsa akka qabaatu gochuu danda'eera jechuudha. Kun maaltu jiraannaan jaarmiyaan jiraannaan gaafa nuti illee biyya keessaa hojii hojjennee gara dirreetti baanu jaarmiyaan waan jiruuf agartee lubbuu oollee jechuudha. Sun illee otoo sun hin jiraanne gartee hagamuu gartee wannoo ta'us otoo sun hin jiraanne itti fufiinsi qabsoo kana gaaffii keessa gala inni adda ciccita ture jechuudha. Inni kaan waan akeekni waloo ni jira jechuudha. Jaarmiyaan hawaasa dubbeensa adda addaa ta'e irraati walitti dhufaa. Beekumsa barnoota adda addaa qabaa. Umuriinsa adda addaadhaa. Saallisaa adda addaadhaa. Gita gartee hawaasa adda addaa keessaadha walitti dhufee. Inni kun hundi gartee akeeka waloo tokko jalatti kurfaa'uu danda'utu jira. Namni biyya alaa jiruu fi namni biyya keessa jiruu fi namni dirree jiruu fi umurii adda addaa qabu gahee yookiin immoo ogummaa barnootaa adda addaa qabu hundi kunuu mul'ata tokko jalatti ijaaramuun itituun murteessaadha jechuudha. Kan ammoo gochuudhaa fi caasaan jaarmiyaa jiraachuu akka gartee keessootti garaagarummaan hin dhalanne akka warri ayyaalaallattooti dhimmuma kana fuudhanii olii gadi fiiganii dantaa dhuunfaaf akka hin tajaajille to'atamuu danda'utu jira. Akka jaarmiyaa keessatti wal amantaan jiraatu gochuun akka jabaatu akka cimu gochuudhaaf waan nama gargaaru kaayyoo masakaa wal fakkaataa tokko qabaachuun barbaachisaadha. Adda bilisummaa Oromoo kana qabaachaa ture ABO'n kana qaba jechuudha. Kanaaf immoo wal barsiisuun hin jira jechuudha yeroodhaa yeroo. Egaa akkam yoo goonedhaa jabaanna akkam yoo ta'edhaa iti taasa jedhurra gaafa dhufnu
ilaalchi gartee xaliila ta'e jiraachuu nutti jira. Ilaalchi wanti galma gaachuudha qabnu xaliila ta'e ka gartee sagantaa siyaasaa irra kaawwannee jirru. Xaliilaa jechuudha. Ka gartee nama afaan hin faajjessine yookiin immoo akka namoonni waan sana qabatanii misuse hin goone yookiin manipulationiif akka banaa hin taane waan xaliilaa jechuudha. Kaayyoonsaa maaliif akka deemamu akkamiin akka gartee injifannoon dhufu sararri sun xurreensaa akkaataatti heerarra kaahame xaliilaa jechuudha. Dur gartee waan kana hojiitti hiikuudhaaf walirraa fagoo jiraachuun hin turte. Dirree fi hoogganni walirraa fagaachuun ture. Ammoo hooggannis dirreenis ajajni gartee waraanaas hoogganni siyaasaas bakka tokko jiraachuun suni akka jabaatu akka cimu ilaalchi gartee siyaasaa jirus achumatti mari'atamee akka kallattii qabatu gochuun suni akka waraana bilisummaa Oromoo jabeessu cimsu godheera. Itti aaneen jiraachuudhaa qabu waaltummaa dimookiraasiitu jiraachuudhaa qaba. Waaltummaan dimookiraasii hoogganni waloo gaafa hojii hojjetu waliin mari'ata. Yaadoti bilisaan ka'anii mari'atamu, naamusaan mari'atamu, yaadii gartee hamtuun qabu jechuudha. Gama hundaanuu yaadiin ka'aa mari'ataa hin bilchaata. Adda bilchaatee booda murtiin kennama. Yoo hundi namaa irratti walii galee hayyee bareeda consensus yookiin ilaaf ilaameetiin wanti sun hojiitti hiikama. Yoo immoo sun hanqate wayyabatu gartee fudhatamaa jechuudha. Qaamni bicuu ta'e wayyabni murteesse sana fudhatee hojiitti hiika malee hankoomaaf hin fudhatamiin jedhee keessaa bahuun hin jirtu jechuudha. Kun walii galte waaltummaan dimookiraasii akeekni isaa akka kanaa. Inni sadaffaa jaarmiyaan gartee itti fufiinsaan hojjechuu danda'utu jira. Jaarmiyaan namoota tokko irratti yookiin gartuu tokko irratti hundaa'uudhaan qabu jechuudha. Maalirratti hundaa'uu qaba? Jaarmiyaa gartee seera qabu, caasaa qabu, akeeka qabu sanarratti hundaa'eeti sosso'aa jechuudha. Hooggana waloodha qaba. Hooggana waloo sanatu mari'atee waa murteessaa jechuudha. Itti fufiinsi ka jiraatu yoo namni tokko keessaa jaarmiyaa keessaa waa ta'e namni biraa bakka bu'ee hojii sana dirqama sana fudhatee of dura deemuu danda'u akka danda'utti ijaaramuun barbaachisaadha jechuudha. Inni kaani barnoota siyaasaa fi gartee quunnamtiin itti fufiinsaan jiraachuu murteessa. Itichuuf jaarmiyaan akka ititu akka cimu gochuuf walitti dubbachuu bakkatti rakkoon jiru arganii battalumatti furuu danda'u. Wal amantaa wal gidduutti uumuu akka odeeffannoon sirrii hin taane misinformeeshiniin akka hin jiraanne sana ittisuu danda'utu namatti jira. Kanaaf immoo barnooti siyaasaa itti fufiinsaan kennamuu danda'utu. Sirna ittiin wal qeeqnu, sirna ittiin wal qajeelchinu, sirna ittiin wal gaafannu, naamusa ittiin wal gaafannu qabnu sana akka gaariitti lafa kaahuu namni akka hubatu gochuu akka namni waan kana hordofu gochuu kan ammoo dandeettii isaatti horatee namuu hundisaa akka soso'u gochuun barbaachisaadha jechuudha. Egaa kuni maaliif hanqa kaasa akkamiin jabaan akkamiin cimnasee jedhu gartee wal hubachiisuudhumaaf jechuudha. Yoo jaarmiyaan sabatiinsa qabaate dhiibbaa diinni gartee sirratti gootu sana hundayyuu injifattaa jechuudha. Cunqursaan yeroo hundayyuu hulluuqee si seenee olola sirratti oofee gartee si diiguudhaaf tattaafata. Si hulluuqee seenee fi sirratti ololuu qofaa miti si sossobatee aangoon sii kennaa yookiin maallaqan sii kennaa jedhee waan isa waliin hojjettu fakkeeffachuudhaafis ni hojjeta. Inni sadaffaa akka gartee gosaa fi gandaa fi amantiidhaan gargar qoodamtu illee ni hojjeta.
Maaliif yoo ati itita dhabde, yoo ati cimina dhabde, laafinni kee jireenya isaaf murteessaa waan ta'eef diinni illee waan sirratti hojjetudha. Si hulluuqee si seenuu tattaafata, deebi'ee olola sirratti oofa, namoota garii immoo sossobatee gartee aangoon sii kenna yookiin maallaqa sii kenna jedha. Namni akka gandaa fi lagaan wal qoqqoodu gartee jabaatee hojjetaa jechuudha. Hojii isaati gartee kana maaf goote hin jettuun jechuudha. Atoo maal gochuudha qabda. Akkasii hulluuqee sin seenne balbala kee gartee ilaallachuuf sitti jira. Olola oofamtu jala hordofuutu sitti jira. Warra bitamee gartee jaraaf hojjetu adda baastee hawaasa kee hubachiisuuf sitti jira. Tokkummaa kee eeggachuu danda'uutu sitti jira. Inni lammataa gartee waan gochuudhaa qabdu tumsa walii ta'uu danda'uutu namatti jira jechuudha. Humnoota kaan waliinis walitti si buusuu akka gartee addunyaan faallaa kee dhaabbattu sirratti hojjetaa jechuudha. Waan addunyaan hin barbaannetti si maxxansaa jechuudha. Shororkeessaa maaf nuun jedhu beektu addunyaatu shororkeessaa jibbaa jechuudha. Waan addunyaan jibbitu wayii tokko sitti maxxansaa jechuudha. Waan sabaaf sablammooti jibban wayii tokko biyya fottoqsu faa siin jedha jechuudha. Sitti maxxansaa jechuudha. Warri kun yoo aangoo qabatan siin fixufaa jedhu jechuudha. Kana hunda maal gochuutu sitti jira. Jara waliinis sadarkaa idil addunyaattis sabaaf sablammootattis haasahuu, hojii dippiloomaasii hojjechuu, tumsa walii godhachuu, dhimma haqaa irratti, dhimma nagaa irratti, dhimma bilisummaa irratti, dhimma walqixxummaa irratti waan gartee akka namaatti walii galtu sana walitti himuu walii ibsuu danda'utu sitti jira. Seenaa darbeerraa gartee waan wal nu fakkeessu hedduu jira jechuudha. Keessattuu sabaaf sablammoota gara kibbaa jiran. Gara kaabaas gartee Affaar fa'aa yoo ilaalle waan wal nu fakkeessu waan hedduu qaqqabnaa jechuudha. Ammoo warrumti kana dura giti bittaa Habashaa Itoophiyaa irra tataa'aa turellee hundatu gartee irraa fayyadamee jechuun ulfaate. Kanaaf mul'anni saba kanaa, mul'anni qabsoo kanaa maal fakkaatti isa jettu seenaan akkamiin fiddee nu harkaan geesse akkamiin immoo of dura waliin deemna isa jedhu yoo mul'ata akkasiillee qabaanne ititaa fi cimina qabsoo bilisummaa Oromoodhaa fi hin gargaara. Kana eenyu godha? Jaarmiyaa godha jechuudha. Jaarmiyaan damee qaba. Dameen ijaarsaaf siyaasaa waan hojjetutu jira. Dameen dippiloomaasii hawaasummaa waan hojjetu qaba. Miidiyaaf sabquunnamtiin waan hojjetu qaba. Dinagdeen waan hojjetu qaba. Gartee dameeleen shanan waan hojjetan qabanii jechuudha. Kana keessatti caasaan sun hin jira. Gartee rimiddiin ni kennama. Hojiin akka jaarmiyaatti hojjetamaa jiru sun yoo jabaatee lafa qabatee sadarkaa gurmuutti bifa kaahame sanaan sosso'uu gaafa eegalu. Gartee diinni keenya xiqqaachaa, firri keenya jabaachaa, akeeki keenya hubatamaa, jaarmiyaan keenya ititaa, diinni keenya boquu gad qabachaa, nuti immoo boquu wal qabachaa. Dhugaadha qabna waan ta'eef dhugaan keenya mul'achaa, ititaa cimaa jabaachaa ni deemna jechuudha. Jaarmiyaan faayidaa kanadha qabaa jechuudha. Egaa waan qabsoo bilisummaa Oromootti gaafa dhufnu qeerroon bilisummaa Oromoo, waraanni bilisummaa Oromoo maaliif jabaatanii mootummaa gartee gaafa sanaa qeerroon kuffise. Har'a ammoo mootummaa har'a gartee diktaatara taatee diroonii hidhattee waraan bilisummaa Oromoo nan dhabamsiisa jettee dhaadattu kan akkamiin injifachaa jira gaafa jennee ilaallu jaarmiyaatiin injifate jechuudha. Sanarraa maal baranna? Akka nama gartee irraa qaamaan fagoo jirrutti, qalbiidhaan waliin jirrutti namni aktivistiin fagoorraa jiru, diyaasporaa keessa jiru. Beektoti siyaasaa biyya alaa keessa jiran. Kana yoo akkam goonedhaa gartee sadarkaadhuma akka dirree jirrutti akka nama biyya keessa jiru sanaatti jabaachuu dandeenya cimnaa yoo jenne akkuma jaallan dirreerraa qajeelfama nuu kennan sanaan yoo sossoone qofa jabaanna cimnaa jechuudha, ititnaa jechuudha. Silaa qajeelfamni dirreerraa nuu kennamu taate haga amma gartee waggaa lama akkas
Agartee jaarmiyaan kun akka sadiitti dhiyaachuu jira deemaa jiru kun haga kanan ititu haga kanan cimu. Kanaa ol cimuu qabna. Maaf cimuu dadhabne inni sun laafina keenya ta'a. Waan nuti hojjechuudhaa qabu hedduutu jira. Waan hojjenne milkeessines hedduudha qabna. Kanaaf gama siyaasaatiin gama waraanaatiin beektoti keenya hundiyyuu walitti dhufanii hojjechuun murteessaa ta'uu ni hubanna. Imaammata keenya kan irratti hojjechuu jiru. Diinni keenya akka sun hin taane akka gartee caccabnu ni hawwaa jechuudha. Gaafa Oromoon walitti dhufee waa walitti haasa'u hirrommaa jechuudha. Gaafa fakkeenyaaf siyaatilitti dhufnee akka Oromootti ibsa tokko baasnu PP'n waan isheen taate yaadattu jechuudha. Ijaaramuudhuma gartee jibbiti jechuudha. Maaliif? Isheetu rakkoo keessa gala. Haqa saba kanaatu ifatti bahuuf deema. Abaa Oboon yoo jabaate warri jabina abaa Oboo jibban hundi isaanii iyyuu gartee warra PP waliin hojjechuu barbaadan jechuudha. Kana akka gaariitti jala sararaa bara. Abaa Oboon Oromoon bakka kamiyyuu jiraatee gartee akka sirna ajjeesaa kana Oromoorraa kaasu hojjechuu jechuudha. Qaama kana jibbitaa, qaama kana irratti ololtaa, qaama kana laaffisuudhaaf diiguudhaaf hojjette yoo taate waanuma diinni hojjetu sana hojjechuu jirta. Warri hojjetan jiru jechuudha. Bifa sanaan mallattoosa. Kanaaf jabaachuuf akka Oromootti ammayyuu gartee ajaja tokko kan dirree irraa sana jabeeffachuun ka achirraa nuu kenname sana hojiitti hiikuun sagantaa siyaasaa gartee qabnu sana bakkaan gahachuudhaa fi sanarratti cichuun aadaa yoo gartee waa balleessine ittiin wal gaafannu qabaachuun gartee wareegama gartee kana dura bahe kana bakkaan gahuudhaaf hundi keenyayyuu of kenninee sosso'uun murteessaa, nu jabeessaa, nu cimsaa, nu itichaa jechuudha. Kanaafuu sochiin bilisummaa saba kamiyyuu gartee butamaan hin milkaa'u jechuudha. Ijaaramtee, jabaattee, itittee, cimteeti itti fufiinsaan hojii hojjettee milkeessitaa jechuudha. Injifannoon illee kan dhufuudhaa dandeessu warra jaarmiyaa jabaa ijaarrateenidha jechuudha. 1991 maaf laaffannee gaafa jennee maaf gartee Shaabiyaa fi TPLF nu rukute gaafa jennu ijaarsa waraana isheetu nurra jabaadhaa jenna jechuudha. Maal taanaan ijaaramnaan jechuudha. Taanaan cimnaan jechuudha. Injifatte. Biyyuma keessa dhuftees injifatte jechuudha. Fagoorra yoo jabaa taate gartee biyya kee kabachiisuu ni dandeessa jechuudha. 2018 akkuma kanaa jechuudha. Koottaa ida'amaa waraana keessan fidaa ardaataa itti galchaa gaafa jedhamnu diduun sirnumaa jechuudha. Warri galchee boodarran salphate jechuudha. Kana sirnaan beekuutu nutti jira. Kanaafi nuti propagaandaa caalaa jabaa ta'uu keenya. Naamusni keenya immoo ka sodaatii ol jiraachuusaa mirkaneessuu danda'utu nutti jira. Jaarmiyaan jabaa fi gartee ititaa wareegama jaallan baasan sanaa fi hiikaa yookiin deebii isa dhumaa akka kennuu danda'u. Qaama gartee sochii bilisummaadhaaf godhamu kana qaama mootummaa ijaaruu sanaatti geessisuudhaa danda'u. Qaama immoo gartee caccabu yookiin immoo gartee injifannoo bira gartee gaafa geenyullee gara gartee bilisummaa isa dhugaatti nu geessuu danda'udha jechuudha. Kanaaf itituun jabaachuun cimuun har'a qabsoo gaggeessanii sirna sana bakkaa kaasuu qofaa otoo hin taane gaafa sanallee jabaannee akka gartee sirna dhablummaan hin dhalanne akka ititee namni jiruuf jireenyi isaa wayyaa'u fooyya'u akka gartee gara misoomaatti soso'u gochuu sadarkaa dandeenyutti of guddisuu danda'utu nuti jira. Kanaafuu naamusni jaarmiyaan gartee
gootummaadhaan ijaaramee qabsoo kana tajaajiluu danda'u tolchuun murteessituudha jechuudha. Kanaaf mul'annee fi kaayyoon saba kanaallee galma gahu yoo ijaaramne, yoo jabaanne, yoo cimne sun immoo dirree waliin wal hidhatee dirreerraa utubaa guddaa bakka sana jiraate nuti sana jalatti ijaaramnee yoo of dura tarkaanfanneedha jechuudha. Kanaaf faayidaan jaarmiyaa guddaa. Jaarmiyaa malee qabsoon bilisummaa kamuu galma gahuu hin danda'u jechuudha. Jaarmiyaa malee biyyi tokko dhaabbachuu hin danda'u jechuudha. Nuti immoo warra walabummaa biyya tokko, bilisummaa saba tokko hawwuun hin ijaaramnu taanaan namni tokko kana gochuu hin danda'u jechuudha. Kanaafuu naamusa qabaachuu, gartee kaayyoo waloo qabaachuu, miseensota jajjaboo qabaachuu, hoogganamoo dirreedhaa qabnu kana cimsachuun murteessaadha jechuudha. Fayyaa ta'aa ulfaadhaa yoon hin dheeressine of kolcha galatooma.